Qorumsa herreegaa kutaa 8ffaa bara 2016 kan wajjiniin hojjennu ta'a. Ijoolleen qormaata kutaa 8ffaa qoramuuf deemaa jirtan siin fayyada hordofaa jenna jechuudha. Gaaffii tokkoffaa lakkoofsa duwwaa tuqaa 3 bifa firaakshiiniitti yeroo ibsamu kam ta'a jedha. Lakkoofsa deesimaalii karaa firaakshiiniitti haala kamiin jijjiiruu dandeenya? Deesimaalii booda dijitii jiran lakkoofni dijitiin jiru yoo 2 ta'e dhibba irra dhibbaatiin baay'isna. Yoo 1 ta'e 10 irra 10tiin, yoo 3 ta'e 1000 irra 1000tiin baay'isna. Gaaffii tokkoffaa as dhufnee yeroo ilaallu duwwaa tuqaa 3 ja'a. Kanaafiyyuu dijitii booda meeqatu jira? 1 2tu jira. Tuqaa booda dijitii 2tu jira. Kanaafuu dhibba irra dhibbaatiin baay'isna. Dhibba irra dhibbaatiin yeroo baay'isnu 36 irra dhibbaa ta'a. 36 irra dhibbaa filannoo keessa waan hin jirreef maal gochuu qabna? 36 irra dhibbaa waan filannoo keessa hin jirreef maal gochuudha kan nuti qabnu? 36 irra dhibbaa kana salphisuudha kan nuti qabnu. Kanaafuu 36 lamaan yeroo cabsinu 18 dhibba lamaan 50 ta'a. 18 lamaan yeroo cabsinu 9 ta'a. 50 lamaan 25. 9 irra 25 filannoo keessa jira? Jira. Isa deebiin keenya maal ta'a? Baa ta'a jechuudha. Deesimaalichi dijitii tokko bichatu qabaate yoo fakkeenyaaf asitti duwwaa tuqaa 3 qofatu ta'e maal goona? Duwwaa tuqaa 3 baay'isuu 10 irra 10. 10 irra 10 yeroo goonu 3 yeroo waliin baay'isnu maal ta'a? 3 irra 10 ta'a jechuudha. Kanaafuu lakkoofsa deesimaalii tokko karaa firaakshiiniitti jijjiiraa yeroo jedhamu deesimaalii booda dijitii jiran ilaallee yoo 2 ta'e 10 dhibba irra dhibbaatiin baay'isna. Yoo 1 ta'e 10 irra 10tiin baay'isne salphisnee filannoo keessa gaaffii keenya deebii keenya ilaallachuu dandeenya jechuudha. Karaa gaaffii lammaffaatti yeroo achi ceenu kan nuti gaafatamne maalidha? Kan nuti gaafatamne danaa asii gadii irratti lakkoofsi bakka paa galuu kamii? Paa jechuun eessatti argama? Kunoo argaa jirtan bakka kanatti paan keenya jira jechuudha. Paan keenya eessa jira? 2 fi 3 gidduudha. Kanaafuu filannoo keenya keessa deemnee filannoo keenya irra waan jiru hirree 7 afuriif yeroo hirru meeqa dhufa? 1 tuqaa 7 dhufa. 1 tuqaa 7 immoo eessa jira? 2 fi 3 gidduudha. Kanaafiyyuu paa keenya ta'uu waan hin dandeenyeef kana asumaan akka inni hin taane barruu dandeenya jechuudha. 10 afuriif yeroo hirru asitti akka argaa jirtan 10 afuriif yeroo hirru al 2 ga'a 2 baay'isuu 4 2 baay'isuu 4 8 10 irraa 8 yeroo hir'isnu 2 waan afuriif hiramuu hin dandeenyeef tuqaa godhannee 0 keenya asitti daballa 20 afuriif 5 ta'a jechuudha. 2 tuqaa 5 2 tuqaa 5 2 tuqaa 5 kun immoo eessatti argama? 2 fi 3 gidduutti argama. Kanaafiyyuu kunis deebii ta'uu danda'a. Maaliifuu filannoo kan biraa jiranus dhaqnee ilaalla jechuudha. Filannoo caarra kan jiru yeroo ilaallu 11 irraa 4. 11 irraa 4 2 fi 3 gidduutti argama eessatti argama akka jedhu baruudhaaf 11 afuriif qoonna. 11 afuriif yeroo qoonnu al 2 ga'a 2 baay'isuu 4 8 8 11 hir'isuu 8 3 waan afuriif hiramuu hin dandeenyeef tuqaa keenya as kaa'annee 0 asitti daballa 30 afuriif 7 ga'a jechuudha. 2 tuqaa 7 itti fufaa maaliifuu 2 tuqaa 7 jennee dabarfanna. 2 tuqaa 7 eessatti argama? Akkuma 2 tuqaa 5 2 fi 3 gidduutti argamu 2 tuqaa 7s 2 fi 3 gidduutti argama. Karaa gaaffii filannoo daatti yeroo dhaqnu 13 irraa 4 13 immoo afuriif yeroo qoonnu maal ta'a? 3 tuqaa 2 dhufa. 3 tuqaa 2 jechuun immoo eessa jira? 3 ol jira jechuudha. 3 ol. 3 ol immoo kan nuti barbaannu 3 ol itoo hin ta'in 3 fi 2 gidduudha paan kan jiru. Kanaafuu kun daanis deebii ta'uu hin danda'u, aanis deebii ta'uu hin danda'u. Kan deebii ta'uu danda'u kamii? Baaf caa keessaa. Baaf caa keessaa immoo kamtu ta'a? 2 tuqaa 5 kara 2tti walakkaa irratti kan inni argamu. 2 tuqaa 5 jechuun iddoo kanatti kan inni argamu. 2 tuqaa 5 kan inni argamu walakkeessa irratti. Kanaafiyyuu 2 tuqaa 7tu bakka bu'uu danda'a. 2 tuqaa 7 jechuun immoo caadha. Deebiin keenya maal ta'a? Caa ta'a jechuudha. Karaa gaaffii sadaffaatti yeroo jennu
hariiroo tuttuuta lakkoofsa adda addaa lama gidduutti jiran ilaalchisee sirrii kan ta'e isa kamiin? Hariiroo lakkoofsotaa ilaalchisee footoo tokko isiniif fideera. Footoo kana yeroo ilaallu naachuraalii jedhamti. Naachuraalii jechuun lakkoofsa lakkaawwiiti. Hool nambar jechuun immoo lakkoofsa hundaa intiijeriin intiijeriidha. Raashinaaliis raashinaaliidha. Fakkeenya kanarratti akkuma argaa jirtanuma inni lakkoofsi lakkaawwii hundi lakkoofsa hundaa keessatti argama. Lakkoofsa hundaa keessatti wanti argamu hundi immoo lakkoofsa intiijerii keessatti argama. Lakkoofsi intiijerii keessatti wanti argamu hundi lakkoofsa raashinaalii keessatti argama. Kanaafiyyuu haala gaafatamne lakkoofsi lakkaawwii citatoota maaliiti? Citatoota lakkoofsa hundaati jechuu dandeenya haala asirratti argaa jirru. Lakkoofsi hundaa immoo citatoota maaliiti? Citatoota intiijeriiti jechuu dandeenya. Lakkoofsi intiijerii citatoota maaliiti? Citatoota raashinaaliiti. Kanaafuu kana booddee filannoo keenya yeroo inni ilaallu maaltu jira? Lakkoofsi intiijerii hundi citatoota lakkaawwiiti jedha. Dhugaadhaa kun? Dhugaa miti. Maaliif intiijeriin hundi lakkoofsa lakkaawwii keessa jira jedha. Intiijerii jechuun immoo maal inni jenna? Intiijerii jechuun lakkoofsa negatiivaa fi poozitiiva qabudha. Lakkoofsa lakkaawwii jechuun immoo lakkoofsa tokko kaasee lakkaa'amudha. Kanaafiyyuu lakkoofsi negatiivni kun lakkoofsa lakkaawwii keessa waan hin jirreef intiijeriin hundi lakkoofsa lakkaawwii keessa jiraachuu hin danda'u. Intiijeriin citatoota lakkoofsa lakkaawwii ta'uu hin danda'u. Kanaafiyyuu aan keenya deebii ta'uu hin danda'u. Lakkoofsi intiijerii hundi lakkoofsa hundaa keessa jira. Kunis ta'uu hin danda'u. Lakkoofsi hundaa zeeroo irraa eegala. Negatiiva waan hin qabneef intiijerii of keessatti hammachuu hin danda'u. Lakkoofsi raashinaalii hundi lakkoofsa hundaa keessa jira. Kunis ta'uu hin danda'u. Lakkoofsa raashinaalii keessa maaltu jira jenna? Negatiivni jira. Firaakshiniin jira. Poozitiivnis jira. Lakkoofsa hundaa keessa garuu maaltu jira? Zeeroodhaaf 1, 2, 3tu jira jechuudha. Lakkoofsi negatiivaa as keessa waan hin jirreef lakkoofsi raashinaalii citatoota lakkoofsa hundaa ta'uu hin danda'u. Intiijeriin hundi raashinaalii keessa jira. Kun dhugaadha. Maaliif jennaan? Intiijeriin hundi raashinaalii keessa jira. Akka asirratti ilaallu raashinaaliin hundayyuu of keessatti qabata jenneerra. Kanaafuu intiijeriin citatoota raashinaaliiti jennee deebiin keenya daataa jechuudha. Gaaffii afuraffaa bira yeroo dhaqnu gaaffii afuraffaa irratti maaltu jira? Firaakshinii 6 irra 7 bakka duwwaa 5 irra 6 mallattoo sirrii gidduu lakkoofsa lamaniitti galee dhugoomsuu isa kamii? Irra guddaadha moo irra xiqqaadha moo irra xiqqaa yookaan walqixa moo yookaan walqixadha? Kana keessaa kam akka ta'e baruudhaaf maal gochuu qabna dirqama? Firaakshinii kana gara deesimaalitti deebisuu qabna. Gara deesimaalitti deebisuudhaaf immoo maal goona? 6 7 irra 6 yeroo 7 irru 6 7 hiramuu waan dandeenyeef duwwaa tuqaa godhannee asitti yeroo daballu 60 7 67 immoo haala 8 gahaa 8 baay'isu 7 56 60 irraa 56 yeroo hir'isnu 4 7 waan hiramuu hin dandeenyeef 0 asitti daballee 40 7 yeroo hir'u ala 5 gahaa itti fufa maaliifiyyuu isa lammaffaa hir'a 5 6 yeroo hir'u 5 6 hir'uu waan dandeenyeef duwwaa tuqaa godhannee 50 goona 56 ala 8 8 baay'isu 6 48 50 irraa 48 yeroo hir'isnu 2 ta'a. 2 6 waan hiramuu hin dandeenyeef 0 itti daballaa 20 6 yeroo hir'u ala 3 gahaa jechuudha. Maaliif ittiin fufnuu jedhee asumatti iyyuu nu ga'a. Kam akka caalu baruu dandeenyeerra 2 hojjechuudhaan. Duwwaa tuqaa 8 5 irra guddaa duwwaa tuqaa 8 3 akka ta'e asumatti iyyuu hin beeknaa jechuudha. Kanaafiyyuu filannoon keenya keessaa kamtu gala? Duwwaa tuqaa 8 irra guddaa duwwaa tuqaa 3ti. Duwwaa tuqaa 8 immoo maayini? 7 irraa 6 irraa 7ti. 6 irra 7 irra guddaa 5 irraa 6 jennee deebiin keenya ta'a jechuudha. Gaaffiiwwan itti aananus haaluma kanaan itti fufnee kan wajjiniin ilaallu ta'a. Har'aaf asumatti nu ga'a jechuudha.